ከዚያው እንዲሁ በስነ ፍጥረት በመመራመር ፈጣሪያቸውን አምነው እሱ የሚወደውን ስራ እየሰሩና በጣዖት አምልኮ ራሳቸውን ያላረከሱ አባቶች በቤተ ክርስቲያናችን ቅዱሳን ተብለው ተሰይመዋል ማለት ነው። እነዚህ ቅዱሳን ቀደምት አባቶቻችን ጣዖት አምልኮን የተቃወሙ፣ ስርዓተ ቤተ ክርስቲያንን የጠበቁ፣ መንፈሳዊ አገልግሎታቸውን በሚገባው ልክ ያስተላለፉ ናቸው። ለዚህ ነው ቤተ ክርስቲያናችን ቅዱሳን የሚል ስያሜ መጠሪያ ስም የሰጠቻቸው ማለት ነው። Egaa qulqulloota abboota jenneeti amma kan kaane, qulqulloota abboota kan jedhaman bara seera laphee kan turan, bara kana immoo yaa'u kitaabni utuu hin barreeffaminiif barsiisonni garagaraas gara isaanii ergamanii utuu isaan hin barsiisin seera lapheetiin jechaan qofa, afaaniffaan qofa waan isaaniif darbe sana qabatanii, akkasumas immoo sirna uumamaa qorachuudhaan eenyutu nu uume, eenyudha uuman, eenyu fa'eedha uumamootni hoo kan jedhu sana qoratanii uumaa isaanii kan argatan, waan uumaan isaanii jaallatus kan hojjetan, keessattuu jireenya isaanii keessatti waaqa tolfamaa, waaqa sobaa harkee utuu hin waaqessin yookiin sirna waaqeffannaa akkasiisan keessa galanii utuu amantaa isaanii booddeetti hin deebisin amantaa isaaniitti cimanii warra isaan booda dhufanis አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር ያደረገ የተባለለት ታላቅ የተቀደሰ የተባረከ አባት ነው። ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 5 ቁጥር 18 እና የይሁዳ መልእክት ምዕራፍ 1 ቁጥር 14 እንዲሁም ዕብራውያን ምዕራፍ 11 ቁጥር 5 ላይ ሄኖክን ስሙን እናገኛለን ማለት ነው። እና ሄኖክ አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር ያደረገ ታላቅ ሰው ነው ማለት ነው። ሄኖክ ilma Yaared jedhamee beekama. Adeemsa isaa akka abboommii Waaqayyootti kan taasisedha. Qulqulluudha jechaadha Heenook. Kitaaba qulqulluu keessatti seera uumamaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18, ergaa Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 14, Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 5 irratti maqaa isaanii arganna jechaadha. Heenook qulqulloota keessaa isa tokkodha jechaadha. Abboota hangafoota ta'an keessaa isa tokkodha። ሁለተኛው ኖህ ይባላል። ኖህ ወልደ ላሜህ በመባል ነው የሚታወቀው። አባቱ ላሜህ ይባላል። ኖህም አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር ያደረገ ታላቅ ጻድቅ ነው። በመጽሐፍ ቅዱስ ክፍል ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 6 ቁጥር 8 ላይ እናገኛለን። ኖህ መርከብ የሰራ፣ 3 ልጆችን ያፈራ የእግዚአብሔር ወዳጅ ነው። የኖህ ልጆች ሴም፣ ካም እና ያፌት ይባላሉ። እንግዲህ ኖህ ከተቀደሱ አባቶች ቀደምት አባቶች መካከል አንዱን እንገነዘባለን ማለት ነው። Noohin sadarkaa lammaffaarratti kan argannudha. Qulqulloota abboota keessaa tokko. Noohin adeemsa isaa akkuma Heenook akka abboommii Waaqayyootti kan taasisedha. Akkasumas immoo Waaqa biratti jaallatamaadha. Nohiin ijoollee sadi qaba. Isaanis maqaan isaanii Seem, Kaam fi Yaafet jedhamu. Nohiin qulqulloota abboota kitaaba qulqulluu keessatti beekaman keessaa tokkodha jechaadha. Keessattuu seera uumamaa boqonnaa 6 lakkoofsa 8 irratti seenaa Nohii ni arganna jechaadha. ሌላው አበ ብዙኃን አብርሃም ወልደ ታራ ይባላል። እሱን ደግሞ እናገኛለን። አበ ብዙኃን አብርሃም፣ አበ ብዙኃን ማለት የብዙዎች አባት ማለት ነው። አምላካችን እግዚአብሔር ቃል ኪዳን ገብቶለታል ለአብርሃም፣ ታላቅ ሕዝብ አደርግሃለሁ፣ እባርክሃለሁ፣ ስምህንም አከብረዋለሁ፣ ለበረከትም ሁን የተባለ ታላቅ ሰው ነው አብርሃም። ታላቅ አባት ነው። የአብርሃም ታሪክ እንግዲህ ሁል ጊዜ በቤተ ክርስቲያናችን ይነገራል። በቤተ ክርስቲያናችን ታሪክ ብዙ ጊዜ ይነገራል። ስለዚህ አብርሃም እጅግ የተባረከ የእምነት አባት በመባል የሚታወቅ ነው። አብርሃም የአማኞች አባትን በመባል ይታወቃል። ብዙ ጊዜ በጋብቻዎቻችን መካከል እኛም እንኳን የምንመራረቀው በአብርሃም እና በሳራ ጋብቻ ነው። የእነሱ ጋብቻ እጅግ እግዚአብሔር የሚደሰትበት ሃይማኖታዊ ወይም ሃይማኖትን ያከበረ፣ እግዚአብሔርን የሚፈራ፣ ፈሪሃ እግዚአብሔር ያለበት ልዩ ጋብቻ ነበር እና በዚህ የአብርሃም እና የሳራ ጋብቻ ይሆንላችሁ እያልን እንመራረቃለን። የበረከት አባት ነው አብርሃም። አብርሃም መጽሐፍ ቅዱሳዊም ነው። ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 12 ቁጥር 1 ላይ ታሪኩን እናነባለን። እንዲሁም ምዕራፍ 22 ቁጥር 15 ላይ እናነባለን። መጽሐፈ ኩፋሌ ምዕራፍ 50 ቁጥር 42 ላይ እናነባለን። እንዲሁ ምዕራፍ 11 ቁጥር 1 ላይ እናነባለን። የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ቁጥር 1 ላይም ስሙን እናገኛለን። የሮሜ መልእክት ምዕራፍ 9 ቁጥር 4 ላይም እንዲሁ እናገኛለን። ገላትያ 3:6 እና ያዕቆብ 2:21 ላይም የአብርሃም ታሪክ፣ የአብርሃም ስሞች ተገልጸው እናገኛለን እና ከቀደምት አባቶች መካከል፣ ቅዱሳን አባቶች መካከል አንዱ አብርሃም ነው ማለት ነው። Abrahaam abboota hangafoota keessaa isa dursaadha yookiin isaan gidduutti kan argamudha. Abrahaam ilma Taaraa jedhamee beekama. Abbaan Abrahaam Taaraa jedhama. Abrahaam abbaa eebbifamaadha. Abbaa amantiiti. Abbaa amantootaa jedhamuun illee ni beekama. Abrahaam seenaa isaa yommuu kaasnu seenaa baay'ee nama dinqisiisu qaba. Dhaloota ammaa keessatti illee eebban kan beekamudha. Gaa'ela keessatti, keessattuu gaa'elli keessan gaa'ela Abrahaam fi Saaraa isiniif haa ta'u jedhamee gaa'elli illee eebbifama jechaadha. Abrahaam abbaa Yisaaqii. Abrahaam abbaa amantii guddaa qabudha. Fakkeenya amantii abboota amantii qabanii keessatti fakkeenya gaariidhaan kan beekamudha jechaadha. Keessattuu eebbaa Abrahaamiif kenname, Waaqayyoon keenya yommuu Abrahaamin eebbisu maal jedheeni? Uummata guddaa, uummata bal'aa sin taasisaa, uummata guddaa sin eebbisaa, maqaa kee sinan kabajaa, nama eebbaa ta'ii jedhee Waaqayyoon isa eebbisee jira jechaadha. Kitaaba qulqulluu keessatti illee maqaan Abrahaam iddoowwan baay'eetti ni argama. Seenaan isaatillee jechaadha. Seera uumamaa boqonnaa lakkoofsa 1 irratti, akkasumas boqonnaa 22 lakkoofsa 15 irratti, Wangeela Maatewos boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti, ergaa Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irratti, Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti, Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 21 fi kitaaba Kufaalee boqonnaa 50 lakkoofsa 42 irratti seenaa Abrahaam, maqaaleen Abrahaam kitaaba qulqulluu keessatti iddoo kamirratti akka argaman ni arganna jechaadha. Qulqulloota kan jennuun eenyu faadhanii kan jennu keessa jirra jechaadha ammaatti። አሁንም ቅዱሳን የሚባሉት እነማን ናቸው? እና ከቅዱሳን ቀደምት አባቶች መካከል ሌላኛው ደግሞ ሙሴ ወልደ እንበረም የምንጠራው ታላቁ የእስራኤል አባትን ነው ማለት ነው። ሙሴ ታላቅ ሰው ነው። ታላቅ ቅዱስ ነው። ሙሴ ታላቅ የሃይማኖት አባትና የሀገር መሪም ነበረ። የእስራኤላውያን መሪ ነው። ዘጸአት ምዕራፍ 3 ቁጥር 2 ላይ እናነባለን ታሪኩን። ሙሴ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥም ከፍተኛ ስራ የሰራ ታላቅ ቅዱስ ነው። 10ሩን ሕግጋት በሲና ተራራ ላይ የተቀበለ፣ 10ሩን ሕግጋት ወይም 10ሩ ሕግጋት የተጻፈበትን ታቦት በሲና ተራራ ላይ የተቀበለ ንጹሕ አባት ነው ሙሴ። ኦሪት ዘጸአት ምዕራፍ 3 ቁጥር 13 እና ዕብራውያን ምዕራፍ 3 ቁጥር 2 ላይ ስሙን እናገኛለን። ስለዚህ ሙሴ የተባረኩ አባቶች ከምንላቸው መካከል አንዱ ነው ማለት ነው። Seenaan Museedhaa baay'ee beekamaadha. Museen abbaan Museedhaa Inbaram jedhamee beekama. Kanaaf Museen ilma Inbaram jedhamee beekama. Museen abbaa guddaadha. Hojii guddaa kan hojjetedha. Qulqulluudha. Museen abbaa amantaa guddaadha. Akkasumas immoo saboota Israa'el hoogganaa kan turedha. Kitaaba qulqulluu Seeraa Ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 2 irratti ni dubbifna. Akkasumas immoo kitaaba qulqulluu keessatti hojii inni hojjete, barreeffama inni barreesse keessaa Seerota Kurnan ilaaluu dandeenya. Kitaaba qulqulluu keessatti kutaalee kitaabota seeraa kan jedhaman shanan kan barreesse Museedha. Akkasumas immoo Seeraa Kurnan kan irratti barreeffaman taabota tulluu Siinaa irratti Waaqayyo irraa kan fudhatedha Museen. Guyyaa 40 fi halkan 40 xoomuudhaan jechaadha. Tarii kanarratti yaadachuu kan qabnu, xoomii amma nuti xoomnu, xoomii guddichi kuni hundee yookiin ka'umsi Museedha jechuudha. Museen xoomee jechaadha. Kanaaf iyyuu Museen qulqulluu guddaa ta'uu kanarraa hubanna jechaadha. Seeraa Ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 13 fi Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 2 irratti seenaa Musee bal'inaan maqaa isaa dabalatee ni arganna jechaadha. Abboota hangafoota keessaa Museen isa tokkodha jechaadha። ሌላው ከቅዱሳን ቀደምት አባቶች መካከል ኢያሱ ወልደ ነዌ አንዱ ነው ማለት ነው። ኢያሱ ወልደ ነዌ፣ እንግዲህ ኢያሱ ወልደ ነዌ አምላካችን እግዚአብሔር ከወንድሞቻቸው መካከል እግዚአብሔር እንደኔ ያለ ነቢይ ያስነሳላችኋል፣ እርሱን ስሙት ብሎ ሙሴ የተናገረለት ሰው ነው። ኢያሱ ከመመረጡ በፊት፣ በመሰረቱ ኢያሱ ከሙሴ ቀጥሎ እስራኤልን የመራ ታላቅ ነቢይም የሃይማኖት አባት እና መሪም ነው። ነቢይም ነው፣ መሪም ነበረ ማለት ነው ከሙሴ ቀጥሎ። እና ሙሴ ስለሱ ተናግሮለታል። ከወንድሞቻችሁ መካከል እግዚአብሔር እንደኔ ያለ ነቢይ ያስነሳላችኋል እያለ ለእስራኤል ሕዝቦች ሙሴ ተናግረዋል። ስለ ማን የተናገረው? ስለ ኢያሱ ማለት ነው። እሱን ስሙት እያለ ነበር ሙሴ የተናገረው። ኢያሱ ከሙሴ በኋላ ሕዝቡን ይመራ ዘንድ የተመረጠ መንፈሳዊ አባት ነው ማለት ነው። ሕዝቡን ወደ ከነአን መርቶ ያስገባ ታላቅ መሪ ነው። ከግብፅ ወደ ከነአን በሚደረገው ጉዞ ኢያሱ ከሙሴ በኋላ የመራ፣ ኦሪት ዘዳግም ምዕራፍ 18 ቁጥር 15 ላይ እናነባለን። እንዲሁ ዘዳግም ምዕራፍ 34 ቁጥር 8 እና መጽሐፈ ኢያሱ ምዕራፍ 3 ቁጥር 8 ላይ እናነባለን። እግዚአብሔር ከሙሴ ጋር እንደነበርኩ እንዲሁ ከአንተ ጋር እሆናለሁ ብሎት ነበር። ኢያሱም ማለት ነው። ከሙሴ ጋር እንደነበርኩ ከአንተ ጋር እሆናለሁ፣ አልጥልህም፣ አልተውህም፣ ለአባቶቻችሁ እሰጣቸዋለሁ ብዬ የማልኩላቸውን ምድረ ርስት ለዚህ ሕዝብ ታወርሳለህና ብሎታል። ተመልከቱ፣ ታወርሳለህና ጽና፣ እጅግም በርታ። ይህን ቃል ደግሞ አለው፣ ጽና፣ እጅግም በርታ፣ እንዲከናወንልህ ወደ ግራም ወደ ቀኝም አትበል ብሎታል እግዚአብሔር። ማንን ነው የሚለው? ኢያሱ። መጽሐፈ ኢያሱ ምዕራፍ 1 ቁጥር 5 እና ምዕራፍ 7 ቁጥር 6፣ ምዕራፍ 24 ቁጥር 14 ላይ እናነባለን ማለት ነው። Akkuma amma argannu abboota hangafoota qulqulloota keessaa tokko Iyyaasuu jedhama. Iyyaasuun ilma Naweeti. Egaa Iyyaasuun utuu hin filatamin Museen waa'ee Iyyaasuu dubbatee ture. Obboloota keessan keessaa Waaqayyoon raajii akka anaa isiniif kaasa, isiniif muuda, isiniif filaa jedheen ture jechaadha uummataan. Museetu isa kana dubbate, isiniif kaasa, sana booda isa dhaggeeffadhaa, isa dhagaa jedheen ture. Egaa Museen booda saba Israa'el kan hooggane Iyyaasuudha. Kan hoogganuuf kan filame abbaa amantaati. Egaa uummata Kana'aan kan galche, Gibxirraa kaasee gara Kana'aan kan galcheedha Iyyaasuun jechuudha. Seera Keessa Deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 15 irratti akka dubbisnu, akkasumas keessa deebii Seera Keessa Deebii boqonnaa 34 lakkoofsa 8, kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 8, boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irratti akkuma dubbisnu jechaadha. Egaa Waaqayyonis waadaa galeefi ture Iyyaasuudhaaf. Maal jedheeni? Akkuman Musee waliin ture si waliinis nan ta'a. Sin gatuu, sin dhiisuu, sin irraanfadhu. Abboota keessanii fi nan kennaaf jedhee hanan kakadheef san yookiin biyya dhaalaa san ishee keessa uummata kana situ dhaalchisaa, situ geessaa, situ achiin ga'a. Kanaafuu jabaadhu, cimii, akka waa hundi fiixa siif bahu, akka waa hundi siif ta'u, gara bitaattis hin jedhin, mirgattis hin jedhin jedhee gorsee ture. Waaqayyootu kana jedheenii immoo waadaa galuuf Iyyaasuudhaaf jechaadha. Kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 5 fi boqonnaa 7 lakkoofsa 6, akkasumas boqonnaa 24 lakkoofsa 14 irratti ni dubbisna seenaa Iyyaasuu jechaadha. Kanaafuu qulqulloota abboota hangafoota ta'an keessaa tokko Iyyaasuudha jechaadha. ሌላው ቅዱሳን ነቢያት የምንላቸውን እንመለከታለን። ነቢያት፣ አሁን ከቅዱሳን ቀደምት አበው ወጥተናል። ዋና ዋናዎቹን ነው የተመለከትነው። አሁን ደግሞ ወደ ነቢያቱ ልንሄድ ነው። ቅዱሳን ነቢያት እንግዲህ እግዚአብሔር ከማህፀን ጀምሮ ጠርቶ መርጧቸው፣ ቅዱሱን ዘይት ተቀብተው፣ ሀብተ ትንቢትን የተጎናጸፉ፣ ያለፈውን እና ወደፊት የሚሆነውን በእርግጠኝነት እየተናገሩ ሕዝቡን ይመክሩና ይገስጹ የነበሩ፣ ቤተ ክርስቲያን በቅድስና ማዕረግ የምትጠራቸው አባቶች ናቸው ቅዱሳን ነቢያት። ነቢያት ያው በራእይ፣ በህልም፣ በመልአክ የተገለጸላቸውን ትንቢት በመንፈሰ እግዚአብሔር ተመርተው ነው የተነበዩት ወይም የተናገሩት። ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 12 ቁጥር 6፣ ትንቢተ ዳንኤል ምዕራፍ 10 ቁጥር 11፣ ሁለተኛ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 25 ላይ እንደምናነባው ማለት ነው። እኛም ቅዱሳን ነቢያትን ስናከብራቸው በረከትን እናገኛለን። ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ቁጥር 41 ላይ እንደተገለጸው ማለት ነው። ቤተ ክርስቲያናችንም ሰአሉ ለነ ነቢያት ስኩራነ መንፈስ ምሉዓነ ሞገስ አቅርንቲሁ ለስሉስ ቅዱስ እያለች በሰዓታት ጸሎቷ ታከብራቸዋለች። ነቢያት፣ ሰአሉ ለነ ነቢያት ይሉና ከዚያስ መንፈስ ምሉዓነ ሞገስ። አቅርንቲሁ ለስሉስ ቅዱስ። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ትርጉሙ ሰአሉ ለነ ነቢያት ስኩራነ መንፈስ ምሉአነ ሞገስ አቅርንቲሁ ለስሉስ ቅዱስ።